Akkamaatti yoo gootanillee takka suuqiddee Isaa dhugaa rabbi. Dhagee. Akkanatti kan kennaman. Dhiyeessi namaan. Maaliif hin jechuu jira? Mee natti himi waan isin jeessu kofalchiisu. Maaliif kofalta? Mee waan kofalti himi isin kofalta. Mul'ata. Fakkeenya amma haguma dalagaa madaamii san ka'u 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 gootanii meeshaa barirnaanuun dhiitanii akkanuma waan mallaqa hin qixuuf hin beeku malee waliin tumtanii haga laayivii seentanii cinqamtan. Een wallahi lazim akkasii miti ani hojii kiyya geesse sa'aatii hojii kiyyaa silkii harkaan hin qabadhu achi booda nama ta'a si galee Itti hojii shamara mara walitti hin qabini roobsaan wallahi of walitti eegi. hin qabine hin jirti ka'atiin silkii ilaalaa atiin dalagaaf haa fudhatee wanna hunda bira qabudha. Ila ila amma laa laa hin jedhin hin jedhin godha baate qoy dhiyoo mata amma mucattii takka jira asirratti yeroo takka takka hin dhufti beeyta. Akkam godhatti beeyta jaarsi irra faa beek isiin laayivii seente taap taap godha. Geemii waliin taphannaa rufi jaarsi irra faa beek. Amma rakkoon kan isiiti muka isaati. Ka isaati awwala osoo ofirraan laalin isii fuudhuu isaati. Maal jechuun? Jechuun Maal godhaa sana fuudha ilaalla. awwaluma. Namicha bira hojjettu. Eegaa Yaa? Namicha bira hojjetutu rafamoo abbaa manaa isiiti. Abbaa manaa. Abbaa manaa isiiti namichi abbaa manaatu bar bira rafee bira akkanatti sagaleen inni kurruufu kun hin dhageessisa isiin ammoo akkana godhatti mee amma kana fuudhanii akkam godhan ka amma jaarsi sa'a san osoo ka biraa wajji gabbaatee illee quba hin qabu inni du'e ka guyyaa isiif jedhee ilmaan isaa jedhee ka'u ka'u jedhaa oolee gala galgala ka du'iti cite kana gala taraa takka yoo isitti gara gale achii as gara galee jennaan kalas hin danda'u lammaffaayyuu sii galee. Namni wayii Allah ispoonsara kinoo roobsan maqaan an dhahinii anatu ispoonsara ta'aa bitaa fi bitamuufi qabaa jedhaara wombariin. Dhugaa Mana hin qabu. Dhuguma garuu koombarii sanitti deebi'aa yamarra qaldirra hin jiru baraan. Ani qalladaan jiru. Wallahi Teessoo inni yoo Moo roobsaan ati qalladaa jirtu. Teessoo yoo bitameeyyuu manni itti galchan hin jiru jaran amman hin qabu. An amma osoo asii dalagaa tanarraa ba'e kunoo adiiqaa ammaa san yoo rafee achi bakka hin naqu takka hin qabu. Warri makka nama hin jaalatu. Dhugaa walitti mu wayyaami. Itu bakka takka hin teenye osoo bakka takka teette wallahi baraa si bira galaa birri kiyyaan nuti bitaan osoo bakka takka teette ati garuu kararra deemaa ciisaa ka'aa akkasitti ka viidiyoo waraabdullee ka teettu gas. Bakka hin qabu kaa eessa dhaqa eessa dhaqa eessa dhaqa bakki taa'u hin jiru mana dhuunfaa hin qabu. Akkam godhetti? Amma akkas hin goonu qoy roobsaan. Ati mana kireeffattu ati qoy gurfaa wayii. Leekses sheeka akkam ta'e beektaa dhugaa yoo sitti hime amma makkaa kana gara baatii 7 moo 8f deema erga dhufe ani bakka dalagaan hin jirtu dalagaan dhiira lijabdi jazbaan si ahmaqa farsoo dhugu. Dhufee Dhiiseet wallahi dhiis warra komentii. Ati koomentii maa deebista qoy deebii. Laa nama beeku beekaan rifachiisa akka waan hin waan biraan albaaneef. Ennaa asin dhufee gizee as dhufee jedhe amma mana keessatti baatii 4 taa'e dalagaa malee. Ta qabu kiraa manaa kennee fixe. Kennaa galatoom. Ani maqaa itti barreeffatte san illee xiqqoo natti ulfaate. Ennaa yeroo sanitti beeytaa mallaqas hin qabu. Waan wanni nyaatanis dhabamte. Warri makka ammoo heerumee jiraata malee fuudhee jiraachisuu hin danda'u. Aboo roozii na waraasiftan jedhan. Mana keessa ture gizee amma viidiyoo wayii waraabee dalagaa hin qabu jedheen turre. Ee argeera yaa. Gizee san haala badaa keessa ture. Riyaala 10 nama kadhadhee irraa dhabe jira. Garuu an ammoo wayita dalagaa qabu nama riyaala 200 dhibba kenneeftu jira. Osoo inni jaartii qabu jaartii illee dalagaa baatee mana jirti naan jennaan kootu fudhadhu jedhee wanni kiyya keeti jedhanii itti kennee fudhatee. Gaafa kaan ergasii ani ammoo akkasin ta'eemi naa kennuun haa taa'u, bilbilanii abboo maal taate jedhanii na gaafachuun haa taa'u. Namni beekaa osoo sin beekin iyyuu waa sii godha bakka ati rakkattetti. Ani osoo dalagaa tanaan argatin takka of qabsiisee galu bakka fallan qabu san ture. Namni hin jiru kaa, eenyutti dhiyaadha? Namni ani itti dhiyaadhu hin jiru. Ayyee. Eera kuno Nasrii kana fa'aa namni na gargaaraa ture yeroo sani jazaa namaa beekulleen wallaahi akkasii amma Nasrii kana beekaani waan ta'e hin beeku gisee san. Maal si gaafate? Akkasi amma laal, namni keenya maa inni beektaa, nama rakkate dhiisee nama quufee olii gad deemu jala baqbaqeetiin hin gargaara, waan qabu itti cittee. Sii gala. Jechuun kaa amma jechuudha. Ani gargaarsa namaallee barbaadeetii miti. Wallaahi, wallaahi, ani amma gisee dalagaa san dalagaa naa barbaadaa jedhe malee yookaan birrii naa haguuraniif yookaan waan akkasii an takka an nama of danda'ee jiraatu. Fakkeenya biyya gizee ture dalagaa adda addaa dalagaa ture, Yamanii gizee ture garaajii dalagaa ture, gizee biyya kana dhufe dhakaa cabsaa ture, aga karaa kana dhufe asii dhufee mana ijaarsa dalagaa ture, achirraa dalagaa dhabisii galee. Yeroo sana immoo namoonni hedduun naan qoosaa turanii, ani gara galeellee laalle uma akkasitti hafu se'anii, garuu akkasitti namni keessaa ba'e. Alhamdulillah, rabbiin akka namaati miti. Tannaa akkasi nam ati la haga feete yoo rakkatte kophaa dhaabachuu baradhu. Wallaahi, wallaahi, wanni yoo kophaa kee dhaabachuu baratte, gargaarsa namni sii godhu yoo diddee jette, gaafa kophaa kee baratte inumaa yoo namni si gargaare hin feetu, abadan hin jaalattulleen, hin jiidullee, hin kuftullee. Kophaa dhaabachuu barannaan, garuu namarratti erkachuu barannaan abadan ati sanuma. Ijoollee meeqa amma ta'a fakkeenyaaf yoo dalagaa argatteyyuu dalagaan tun ulfaattuudha tanan deemu jettee mana teettu, birrii shamarran ergituuf nyaataa, bakka homooyii amtaatta'anii saniin jiraataa. Sunniin amma hirkattummaa baratteemi. Nama amata 9, amata 10 biyya kana taa'ee sumuna hin qabne meeqa beekaan. Yeroo jalqaba Riyaad ture san, wallahi, ka osoo inni hin qabamin marraa lamallee sadiillee qabamee karaa kana inuma deebu, garuu inni achuma jira, achuma taa'ee na eega. Nama akkasii san Rabbiillee shurxaa ittiin ajajuu hin qabamullee, asuma taa'a. Bakka yoo xiqqaate shamara 20, 30, 40 gaa wanni inni har'a yoo fuudhu takka torbee hojii jiraataa yookaan ji'a takka hojii jiraataa, yoo sun mallaqa akira ergu viidiyoo wanni dalagaa jiru viidiyoo irraa waraabata. Viidiyoo waraabatee innaan kalas nama baankii akkaawuntii baankii banatee achirratti mallaqni guyyaarraa galuuf dhumate. Viidiyoo ma waraabata, waan biraa takka hin godhu. Abboo, waan san na bira jira, akkami gadhiif nama waa ergita. Wallaahi basii ergaa osoo namarraa illee liqeeffadhee ana kana malee qabu daakkeen raatiba fudhadhee bu'aa jedhi, bu'aa jedhi. Viidiyoo miti maal takkaa bar akka waan bishaan Abbayaa yaa'aa jiru kanatti akkanatti qaama kana dhiqatte, ebade Rabbii jedhi, viidiyoo na jalaa gadi fiisi akkuma abba suqeessi erga namatti bilbilta. Hello, mee warra keenya tokkotu rakkatee kunoo biyya akkana akkana jedhaa jirani, kunoo ji'a fixuu ga'e, sii kennamee birrii 500,000 yoo qabaatte, Rabbii baay'ee Rabbii si qabee, Rabbii jedhaa liqeessi irraa fuuti. Itti as ergiti, inni laal luphee baase. Uffanni ta ganama godhate haga sa'a 6 yoo godhate, sa'a 6 booda ta biraati. Bar namni jireenya waan asirratti jireenya kaffataa jedhee, wallaahi, ilmoon haaftaamii hin jiraanne ka jiraataa jiru meeqa? Suufa gatiin qaalii kana gachilee sii galee, isiin garuu guyya takka bilbila nagaa bitattee qabattee hin beeytu, uffata nagaa uffattee hin beeytu, nyaata gaarii tokko nyaattee hin beeytu. Ufii namni distii tana ka'u ka'u godhee kaleen itti jallattee harki itti quunca'ee dalagu isi, ka nyaatu ka biraati. Mangistiin taa'ee nyaata ka hay ciiseetumaan nyaata. Hay siimii tokkocha wayii qabanii, siimii sadii afur qabanii. Wallahi. Birri masiitiin jiraata jechuu bara amma bakka. Jeejaan seenaa bakka hundi ganzabni akka damoosteenyaa. Maa wayi takka qofa qaba inni akkaawuntii akka nama Oromiyaa irraa banatte. Adam Isra. Hojii keessa immoo maal isin nu goota? Nigdi baankii irraa banatee, baankii siiqqee banatee, akkaawuntii garaagaraa qaba. Wallahi baqa yoo tuun baate taantu galaa yoo tuun galchite taan wayita inni tatakkaa fixu ta biraa qopheessite ji'a fixxe. Wayita inni tasanii fixu taane ji'a fixe qopheessite. Hayi. Ji'a shaniin fa'aan fide dhaani har dhaqee bakka takka takka hammaaree dhufa. Mee nama hedduu argani dhiiruma ta'ee ka viidiyoo akka nama ofii dalageetti birrii 500 kana akkana hammaaru. Ufii takkaa manaa bahee hin beeku beeki dalagaa iyyuu waan jedhamtu wal hin beekanii. Sanamma rabbii. Ani ammaa Ammallee miti jira sila wallaahi wanni sun. ammaa miti. Duraan jira na Hin fakkaata. jira ammayyuu banne jira banne jira amma fa. Ammallee jira. Iyyan jira. Ayii. Ani gizee ayi ture tokko duraan yeroo sanillee iyyaa ture yeroo san viidiyoon kun baay'een baay'atu iyyuu. Facebook irraa laayivii ittuma iyyina kenna uummanni achuma jira. Qallaal jira amma fa? Hayi. Anumaa kanaayyuu nama na dhufe jira. Yaani Yaa ni abboo jira. kun akkanatti viidiyoo Jira. Gassi dhiisa jedhee natti wannaa jedhaa jira. Akkam godhaa darraa gara duratti viidiyoo Roobsaan. gadhiisa. Roobsaan. Yoo. Viidiyoo kana isin uffata waliin waraaba moo wanni isin saalfattu maali? Nama maali uffanni wanni takka irra hin jiru. Ay viidiyoo uffataa maal irraa sodaatti? Yaanyaw viidiyoo kono saadaam siin galu ati immoo viidiyoo kaan. Ay dubbaat jedhu ofii malee wallaaleetii miti bara. Adam beekee gaafa gaafa. Ay ani namni illee na bira taa'e illee janajjane beektaa? Ani namni illee na cinaa taa'ee janajjanee beeka. Jechuun duraan saahibummaan kiyya jecha. Bakka akka inni jedhu san akka inni jedhee wajji haasa'u san anin saalfadha jala saalfadha wallahi. Bakka akkana godhee akka kana miira dabarsaa miira keessa galte of hin beektu siin bakka san janaayizuma. Abboo dhiisi bakka roobsa. Uummanni akkasitti badee bara. An dhiisee barre. Mee atamma roozii kalas amma ka kanaa nurraa dhiisiitti guyyaa takka nu affeere abboo sangaa nu nyaachisi. Sangaadha moo hoolaadha bakki kee xibsiisun. Banne si affeeraa yoo wallahi. Aaraa feerinii xibsii takka xibsii lama biyaansi riyaala 500 naarraa ta'e. Ati afaan bishaan affeerin jedhin waa ergi. Waa as ergi. Kazaan Waa erga harkaan deema mulloo harkaan socho'u. Dhagee. Eegu malee.